daawwattoota keenya wajjin wal bariitii gara hojii kee amma bakka kana keessa hojjettee fi kanaan dura muuxannoo kee itti ceena jechuudha. Hayyee galatoomii. Weellisaa Daggafaa Dhaabiin jedhama. Barreessaa Walaloo fi Yeedalooti. Akkasuma miseensaa Hawwisoo Jiituu Adaamaa fi miseensaa baandii Odaanaa beekan godina Shawaabaa kan durii kanan turedha. Mee egaa hojii artii kanaan dura hojjettee jirraatii haa eegalluuti. Sirboota hagam hojjetteetta? Walaloo hagam barreessiteetta? Namoota hagamiif kenniteetta? Hanga ammaatitti kana jedhee himuudhaaf sa'aatii ammaa kana keessatti rakkisaa ta'uun weellistoota hedduudhaaf kanneen akka Waaretee Furii, weellisaa Taganee Nagaash, miseensa Hawwisoo Jiituu kan ture, Dassaa Leenjimaa sirboota hanga afurii, akkasuma albama weellisaa Fiqaaduu Lammii Waldhaba Duunaa kan jedhu isa keessa hanga sirboota afurii shanii. Kanneen immoo weellistoonni sirboota qeenxee baasan kan akka yeroo ammaa kanatti beekamtii guddaan qabu weellisaa Firaanboon Bajigaa, Ayyaanaa Taammiruu fi kanneen kana fakkaata hedduu isaa tiif hojjedheen jira. Walaloo barreessitee kennitee? Walaloo fi Yeedaloo isaa inni filadhe. Yeedaloo wajjin jechuudha? Yeedaloo fi Walaloo isaa. Mee ka'umsi kee walaloo barreessuudhaaf ka'umsi kee maal ture? Maal irraa kaatee gara walaloo barreessuutti seente? Maali ka'umsi kee? Egaa aartiin gaafa si calqabuun beektu tarii yeroo tokko tokko namni aartii jalqabuu danda'a. Yeroo tokko tokko immoo aartiitu nama eegaluu jalqabaati. Anis akkuma weellistoota akkamiifuu aartiin jalqaba yeroo gama aartiitti ani seenu fi yeroo aartii natti seene walii beekuu baadhus yeroo isaa bubbuleera. Naannawaan bara 1999 irraa jalqabe Hawwisoo Jiituutti makame. Achumarraa egaa weellistoota tokko tokko akka fakkiitti fudhachuudhaan kanneen immoo naannoo keenyarraa ka'umsa godhatanii iddoo garaagaraa kan weellistoonni fakkeenyaaf ta'an hedduun jiru. Isaan irratti hundaa'een gahaa irratti galu. Mee eenyu fayyadu isaan fakkeenyaaf ta'an? Isaan keessaa weellistoota akka Amiin Huseen, weellisaa Urgii Daadhii fi tapha diraamaa garaagaraa kan hojjetu jechuudha. Nagoo Tolaafaa. Akkasuma weellistoonni buleeyyiin kan akka Daagim Mokonnin, Taaddalee Gammachuu, Alii Birraati kaasee hanga weellistoota hanga sadarkaa ana gahuu fi kan ana gadis gahu hundi isaanuu anaaf fakkeenya guddaa jaalala guddaa waan qabuuf kan hanga walaloof sirbarraa keessaati. Gara kamirra jirta? Hedduminaan gara kam jirta? Qalbiin kee, miirri kee gara kam jirti? Miirri kiyya sirbuus na weellisa. Irra caalaa Yeedaloo hin kalaqa. Walaloo sa'aatii itti fudhee nan barreessa. Garuu otoo Yeedaloo jedhee natti tola. Yeedaloo irratti hin xiyyeeffa. Yeedaloo hamma ammaatti hojjette keessaati kamtu sitti tola? Kamtu keessaan badu? Yeedaloon hanga ammaatti hojjette keessaa nan yaadadha. Jalqabaa kanan hojjette sirba weellisaa Roobeeraa Ammaanuu kan sirbeedha. Namee sirbichi maal ture? Sirbichi walaloo isaa yaadattaa kan bareedu? Ni yaadadha. Goota Oromoo koo luga maddu daale nolu taale luga maddu daale nolu taale. Kana walaloon isaa kana jira. Kan immoo weellisaa isa bira akka addaatti kan yaalu immoo weellisaa Dassaa Leenjimaatiif kan hojjette sirba Baajoolee jedhu sirba aadaa uummata Jiillee. Kan Jiillee? Jiillee uummata Tuulamaa naannoo Maqii kanaafi naannoo Dugdaa Booraa fi akkasuma naannoo Ona Booseetti argaman kanadha. Dassaa Leenjimaatiif sirba sana kan hojjenne itti yaadnetu ajandaa addaa hojjetuuf sirbi naannawaa Jiillee kanatti hojjetamu hedduun isaanii hin jiru waan ta'eef sirba weellisaa kanarratti xiyyeeffanneedhuma hojjenne Baajoolee kan jedhu jechuudha. Hiriyoota kee irraati waa tokko tokko odeeffadheen ture waa'ee amala kee waa'ee walaloo Yeedaloo barreessitu. Ituu walaloo yookiin Yeedaloo barreessitu gidduutti yoo yaadi akkatti barbaaddetti dhufuudhaa dide kaatee gadi baataa yookiin mana fincaanii faa deemtaa jedhan. Achi booda Yeedaloo yookiinis walaloo dhimma yaadaaf turte sana maaluu fiddee dhufta jedhan kun dhuguma? Sirriidha. Yeroo Yeedaloon beektaa itti yaaddee kaatee sa'aatuma barbaadatee hojjettu ayyaantuma waan jedhamu jira. Miiraan hafuuraan si keessa dhufa malee qabatama waan mul'atu miti Yeedaloon. Isa kana gaafa hojjennu itti cinqabna. Walistoota waliin teenye raawwannee hin cinqabna. Tariitii otoo isaan bira jiru waan isaan bira jiru miira keessa seeru kan ka'e jechuudha. Otoo isaan bira taa'anu waan isaan bira jiranitti fakkaata. Yoo isaan arge garuu Yeedalichiin kalaquudhaaf ka'e sana akka hin harkaa hin banneef ala ba'een walaloodhuma sa'aa sanatti fakkeenyaaf sirba tokko gaafa hojjadhu Yeedaloo isaa nin kireet godha. San booddee immoo walaloo isaa bakka dhaabbatee isaan eeggoona. Isa sana immoo qabatama waan bareedaa tokko fiduudhaaf namoota biraa dhugaan deemina. Natti tole jechuudha. Sanaafi. Namoota bira qophaa kee taate? Qophaa koo gaantee natti tole. Yommuu qophaa kee taatu akkamittiin dhufa? Maaltu fida? Yeedaloon egaa maaltu akka fidu itti yaaddaa? Yeedaloo uumuu jechuun baay'ee
sirba dunyaa irratti hin uumamnee fi kan boodas uumamuu hin dandeenye uumuu jechuudha. Waan haaraa tokko gaafa fiddu miira addaasutti dhagaama. Kun hafuura keessa galteetuma yeedaloo kalaqxaa sanadha. Walaloo kan durii fi amma sirboota duraanii jechuun sirboota kan akka Alibirraa fi kanneen biroo walaloo yeroo sana turanii fi amma turan barreessaa walaloo fi yeedaloo siin kalaqxa waan taateef akkamitti madaalta? Dhugaa dubbachuudhaaf inni durii isaan of madaaluu hin dandeenyu beektaa. Kan hoggaan jedhamu weellistoonnii fi anas dabalatee namoonni biroo walaloo cimaa hin barreessan jechuu kan koomidhi. Weellistoota durii gaafan ilaalu dhugaa dubbanne dhugaa ta'e isaan immoo kan fidan uummata irraa fidan maddi walaloo sana eessa akka ta'etu naan galu hawaasuma keessaa eenyu akka jedhamu hin beeku. Fakkeenya walaloowwan sirba geelloo tokko gaafa fudhatte sirboota as ragada naannoo tuulama baakaatti sirbamu gaafa ilaaltu walaloo sana sa'aata manaatti as nan barreessa hoggaan jedhe namni biraa yoo gaanii barreessina jedhe hedduutti dhiphateeti ta'uu qaba. Kan durii ni caala walumagalatti walaloowwan durii yeedaloowwan durii isa ammaa kana ni caalu. Kanaaf yommuu walaloon yookiin yeedaloon kalaqamu maaltu godhamuu qaba akka sammuu namaa keessaa hin baaneef jettaati? Akka sammuu namaa keessaa hin baaneef fakkeenyaaf walaloota warreen durii yeroo barreessan walaloon takkittiin hiika lama yookaan sadii ol qabdiiti. Hin fayyadamtaati waan akkasii kana? Waan akkasiin hin fayyadama. Sookoof sorgoo jechuudha? Sookoof sorgoo jechuudha. Hin fayyadamta? Hin fayyadama. Fakkeenyaaf jecha tokko sirba tokko jaalalaaf qopheessite siyaasaaf dhimma itti ba'uu dandeessa. Isarraa kan hafe ammoo jabinuu yoo hiika lama yookaan hiika sadii ol siif laate walaloon sun jabaa jedhama. Sanaafidha. Mee egaa waa'ee hojiiwwan tibba kana keessa hojjetteetta dhufnuti tibba kana ati sirba tokko hojjetteeti kan turte kiliippii walaloosaa namaaf kennite tokkos ni jiraata. Mee waa'ee isaa haasofnu akkamiinni? Okey jalqaba kan koorraa gaafan kasiif ka'e weellisaa Magarsaa Naggasaa jedhamu hiriyaa koo kan waliin guddanne kan waliin waa hedduu dabarsee isa faana sirba mata dureen isaa loowwan jedhu bara 2003 mana muuziqaa kookkoob jedhamu tokko waliin hojjenneera VCD guutuun kolleekshinii jechuudha. Isarraan kaasee ammoo sirba bara 2011 keessa ni mari'an nama waan jedhu ajaandaadhuma biyya keenya irra deddeemaa ture sana isaan kan walqabatu ni mari'anna kan jedhu tokko hojjetteen jira. Uummata birattis beekamtii aga tokko naaf argateen jira. Isaanis uummanni baay'een na beeku jedheen yaada. Inni bara gidduu isarra asitti immoo naannoo ji'a fulbaana darbe kana keessa jechuudha sirba mata dureensaa ciroo jedhu tokko jedhee inni kiliippii guutuudha. Kiliippii guutuu waliin jechuudha. Kan ni mirannees kiliippii waliini. Amma immoo sirba haaraa tokko qabadheen dhiyaatteen jira. Weellisaa Firaanboon Bajigaa kan jedhuuf immoo tibba kana miidiyaa hawaasaa irra deddeemaa kan jiru. Mee sirba kee kan keessa jedhuuf nuti sirbi kee maal irratti xiyyeeffata? Waa'ee maaliiti kan itti sirbite? Sirba aadaa Wallaggaadha. Maal irratti xiyyeeffata? Tokkummaa irratti xiyyeeffata. Waa'ee lammiita irratti. Sirbicha walaloo fi yeedaloosaa gulaaleen jira. Isa kanaan kanaaf immoo aadaa fi sirboota weellistoonni kanaan dura sirban keessaa edit godhee kanaan hojjedheedha. Mee sagaleedhaan xiqqooshe? Yoo falaxaan nama quuqee baalli dambii nama quuqu seerra rafaa mi'a dambii koo yoo alagaan nama dhiibee lammiin ofii nama dhiibu seettana faa mi'a lammii koo sinaa wayyaa mi'a lammii koo seettana faa mi'a lammii koo mila kooshee babattee lafa hin beekne na dhagde mila kooshee kakaloon lafa hin beekne na dhagde dadeessaa na ceesifte ka'ee taanii qajeeleeka lafa yaandaa koonsookee fira koo marii dhooske biyya faranjii diimaa biyya nama diddiimaa rushee maalanima akka kichuu baala xobbeen akka michuu haalli sobdee namman karaare kophaa koo sinna ijaare lammii koo ka jedhuudha. Tokkummaa uummata keenya irratti kan hundee sagalee oodiyoon hojjettee kiliippii isaa torbee kana keessa waan itti funuudha.
Mee kilipiti wakini su walaloti na maaf kenite waji torban kana kesa be kesaati walaloti kana ti bariste na maaf kenite injira inno sirbi enyuti walaloti sa marati tiye fata kana ti kenite okay sirbi chi sirba wali sa frambon bajiga jama YouTube minno shawara tifene view barida arga chat injira torbi kana kesa jech sura wali sa frambon bajiga wali sa lafaru feyita ulle wali sa bilchina kabufi chimina kabuda sirba maturisa lafe tu dubbate kan jeruda seena ummata ke nyatrat kan tefatevi namonne akuma silar gajeru ahali amade majeru seena ummata kana kan jijjire sin jeru seena gari kan ta emmo kan dobrate jirenti fadam jira isu masan ibsudaf seenan barresa jette kan daddebsete ke se kan jeru wala losa gutusa si barres wala losa na tu barres directing yona su hojete isa sana da jechuda aye me garatu murati finati angamati wala lo wan ati bariste yedolo te jette ke sati kaniti gari da jette ke so kidisimo oji wan kambro da ol jetu injira hojiwani akka hojiwal jidde ke sa adda akka addat kan ilalu sirba wulisa da salin jima kanite be ojette chura kanu jidde mal sa ojette soddo kan jidu sanada walalo yedelo sas walalo sammo murasa walalo walakasa hafiza chura muhammad amin barisa walalo fi yedelo chimara tinit dabale tinjira soddon sunnat toltetti kan nimbro rechura kanafi ojiwan ofarka kabdu gara fuldrati malo farkati kabda mal tujra wajiban artijol kabate amma fi studio ibrahim said gada digital studio tanjedemuti album ko gutu hojechudaf walakka sa already tumuren jira isaitanu tindema jira barakanas tawbatu wagga baradu faraf hoji ajaibata etokko ijolle hedure termachise akasmu onamot ogumma addaqaban jalqaba mera hojich jalqaba mera already albumichecho presentation tamaraga kabera serbota murasa funanura wanan dan do qofa ofi qofa koti ninu jeddede wado fi hingalu namota murasa le wanta akka olti makame bareduf jolle cecemu eddu sanin jirwante isaras dabalade ofi ko sirto jedde tin ummata kanaf gayna ra egamuto ko fi gayn artike satti qabu daran cimsudaf klipicha ke satti wiyadalo walalo wana kasi sumatul matemun of the camera machitet hanga amat kanu jedanat hujete irakanafe mucan wayin jirana macimada walin hujinna hujisasna to jetai anafile jeta mucan kasa nagasa jedam welisa refu lafadu fiya kasmas welisa kekiya balala fas marelle wali gulalle wali filalle wali jetudaf karkara rajarejo ayye me tumurati erga kin amsa yokabate hujiwan arti haraka kabate diate jirta wantatef yokabate jorasa sikena kopikinya gara tumurati finacho tole ergana niqabu erga art alamul qabatu ti artin kenya guddinisa gara laman dubat de majira oto guddachu dandawu sederka ergawu qabu sanarengeneti wanni lamani sakala art kenya fta ajirzuni inni tokko dinagdeeda inni lamatammo dandeti artistu kenya birejuruda kanammo kan sirresinu yo walat dufne walin marianne akasumo ogumma qabnu walkabanye walfan hojenne isakan ni sirresen njeda qamman modi nagden utubu dandan arti utubu dandan dubat akenjenne namota baratamo fi bekkamo tan qofa sponsor gocho otontane namotan dandeti adda qabatani hanqinni sani dinagde te akabasan njeda kan madam singa haye ega kabajamto ta dawato ta kenya kopi emjidul bata kenya ne turti kopi gumata simfana ta sne kananga mafakata turbani mo kopi kamprotin debne ka walagaruta isu wanyinu jintu tanif galani kenya kudada kopi wan obe nafankan mijudil.